barru seenaan seenaa caaltuu seenaa nabii keenyaati. Seenaa nabii keenyaa hamma dandeenyu xiqqaatu guddatu waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu dhageessise nutiis gama keessanii gama keenyaan isin dhageessisna, isinis gama keessaniin share godhaatii obboleeyyan keenya kaan bira geessaa. Fuudhee inninis dhuge. Dhugee lafa kaayee hoflatti qabe. Qix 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 jee hofle. Yaa Miqdaad, kuni tooftaa keeti moo maali akkanatti jeen. Bar nabii keenya sallallahu alaihi wasallam bar akkana jeeti jalarraa kaasee gubbaatti hime. Yoo akkas taate maa natti hin himinii? Bara kaan tona keessatti obboleeyyan keenya sahaabota kaaniif kenninaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nagaa fi rahmanni Rabbii bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu insha Allah. Arraan tana seenaa addaa, seenaa ajaa'ibaa tawaa irraa barru qabannee dhufne. Seenaan tunis seenaa bareedduu, seenaa nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko Miqdaad ibn Aam nama ja'amu sahaabaa keessaa haalaanii isaa fi sahaaboota isaa wajjin, sahaabota lama jechuudha. Isaa fi nam lama sadii waliin haalaan beelawaniiti nyaata barbaada ka'anii deeman. Nama saahibaa ollaa ganda keessa deemaniiti nama dubbisan. Ni beeytaa gaa, namni mu'minaa, namni islaamaa, namni kabajaa qabu, aboo an beelaweeti na nyaachisi hin ja'u. Aboo yaa sadaqaa naa kanni hin ja'u. Wanni ja'u gaaffii gaafanne ja'a. Gaaffii adda addaa isaan gaafanne. Gaaffii nuti gaafanne akka isaan nu nyaachisaniifi gaaffii kana gaggaafannee ja'a. Gaaffii kana ka gaafanneef akka isaan nu nyaachisaniifi gaaffii kana gaafanne ja'a. Ammoo namni takkalleenu isaaniif hin galle akka nuti beeloynee jiru, akka nuti nyaata barbaannu ja'a. Bakka deemnu wallaalle, waan goonu wallaalle. Ni deebine ja'a. Eegas booda deebinee eessa dhayne? Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam bira dhayne ja'a. Bira dhayne jaaniin, yaa Nabi, yaa Rasuul, yaa Habiibi, nuti beela keessa waan goonuufu waan dhiisu adda wallaalle. Beela keessa innaa beela keessa ijji teenya arkuu dadhabde, gurri keenya dhagayuu dide, yaa akkam taanaa jaaniin. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam akkasi akkas taanaan mee kottaa jeen. Laal, re'ee sadii, re'ee sadii jira. Re'ee tana kennaadha. Kennaa naaf kenname. Re'ee tana tajaajilaa, nyaachisaa, obaasaati. Aannan givee irraa elmitan isinis irraa dhugaatii hamma kiyya qooda kiyya anaafis naaf kaayaa ja'aniin jechuudha. Alhamdulillah ja'an gammadan, tanumaa ta barbaannu. Kana oduma akkasitti re'ee irraa elmanii nyaat dhuganii jiraatanitti, yeroo sanitti wanni jiraataniin aannanii fi timira, timiraa fi bishaan. Akkasitti hojii jiraatanii gaaf tokko nabii keenya sallallahu alaihi wasallam kubbaayyaa qalaasa geebatti kophaa isaa kaayaniif isaan eega dhugan booda jechuudha. Gaaf tokko nabii keenya sallallahu alaihi wasallam yeroo hin dhufne salaata sahaabota isaati wajjin taa'ee, Miqdaan kuni elmeetii qooda isaa nyaa dhugee qooda saahiboota isaatis kanneetii akkasitti taa'a. Odoo taa'u jiru sheexaanni itti dhufe sammuu keessatti. Ni jeen, yaa Muqtaar, Nabiin sallallahu alaihi wasallam sahaabota isaa wajji bar nyaatee faa dhugee faa dhufa. Gibee dhufe bar quuf quufee dhufa. Aannan kana maaf qisaas goota? Maan dhuyne? Dhugimee ati jeeni jeen jechuu sheexaanni. Silaayis bar qisaasa taha jaanii jechuu. Dhugaa keeti jeeti, dhugaa isaati jeeti, fuudhee aannan ga'u godhee dhuge. Gibee dhuge booda ammaas sheexaanummaan sun itti deebi'ee, alla waynuma kasaartee jeen. Waynuma kasaarte, Nabi sallallahu alaihi wasallam beelaanii dhufa, gibee dhufu waan dhuguu dhaba, gibee qalaasa isaa geeba isaa keessa laalu duwwaa taha, way du'aa'ii sirra godhe, du'aa'ii nabii sirratti godhe qarxam taate, bas khalaas, waan gootu hin beektu jedhe. Bakka mataan na dhukkube jedhe, mataan dhukkubee waan godhu wallaale. Yarraan tana naa dhumattee jecha anallee qofaa miti, ilmaan kiyyallee nin galaafadhe jedha. Nabi sallallahu alaihi wasallam deemaa dhufe. Gizee inni dhufe ansoolaan qaba jedhe. Ansoolaan suni mataa irratti gizee nif kaayu miilla kiyya na mul'ataa jedhe. Miilarra gizee naf kaayu mataan na mul'ata jee. Odumaan akkana dhokadhuutiin Nabii sallallahu alaihi wasallam ol seene. Ol seenee maal godhe? Geeba isaa san laale jechuudha. Duwwaa ta'e, duwwaa taanaan harka ol qabe. Waay numaan rifadhe. Qalbiin bashaqqaa bakkaan seenuu wallaale jee Miqdaad. Eegas booda Nabiin harka isaa ol kaasee maal jedhe? Yaa Rabbii warra nu nyaachise nu obaasi yaa Rabbi obaasi. Warra nu nyaachisee nu obaasi yaa Rabbi tola oliif. Yaa Rabbi isaaniif guuti. Yaa Rabbi bakka irratti ganniif. Yaa Rabbi badhaasi isaan gammachiisi jedhee du'aa'ii godheef. Du'aa'ii godheef inni dhage. Ka'eet Nabii sallallahu alaihi wasallam kute. Miqdaad kun gammadee ammaasis rifatee waan godhu wallaalee Nabii sallallahu alaihi wasallam odoo hin nyaanne akkamitti rafa beela gizee sanii sanii yaadate jechuudha. Beela tanaan akkamiin rafa jeeti ka'ee habalee fudhate. Re'ee tana keessaa takkaan qalee Nabii sallallahu alaihi wasallam nyaachisee quubse jee ka'ee kutee ablee qabatee re'ee gizee qaqqabate re'een aannan guutuu ni elma tunis guutu aannan taan qabata taanis guutu taan qabata taanis duruu qophaa'anii jiran hay kun geeba kubbaayyaalee waan hunda qabatee fidee itti elme ammas numa qabu deemeetii nabii kan sallallahu alaihi wasallam mana isaa dhaqee haawwan isaatiin jaan geeba guddaa ka irra guddaa qabdan naa fide na kannaa jeen itti kanna dhufee elmee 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 geeba guddaa aannan guddaa qabatee nabi sallallahu alaihi wasallam bira dhufeeti yaa nabii kiyya yaa habiibii kiyya mee hodhi mee naa dhugi jeen nabi sallallahu alaihi wasallam ni dhuge eessaa fidde jeen hin rakkatin jeen ati nabi sallallahu alaihi wasallam hin rakkatin numa dhugi naaf jeen ka'eeti nabi sallallahu alaihi wasallam dhuge dhuge hodhu jeen amma mee atummaan dhugi jeen dhugee dhugee dadhabe jeen nabi sallallahu alaihi wasallam eegas booda Miqdaad kun fuudhee inninis dhuge dhugee lafa kaayee hoflatti qabe qix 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 jee hofle yaa Miqdaad kuni tooftaa keeti moo maali akkanatti jeen bar nabii keenya sallallahu alaihi wasallam bar akkana jeete jalarraa kaasee gubbaatti hime yoo akkas taate maa natti hin himinii bara kaan tona keessatti obboleeyyan keenya sahaabota kaaniif kanninaa haqqi isaanis akka dhugan yaa nabi jeenani nola ani akkuma ati naaf quuftuun barbaade akkuma ati beela naa baatuun barbaade jedhe isaatu hime. Kanaafuu laalme Nabi sallallahu alaihi wasallam gidee waa dhabe geeba dhabe du'aa'ii namatti hin godhu nama hin abaaru. Rabbi nama aannan kiyya dhuge san isa haa dhugu hin jenne isa haa fuudhu isa haa darbu hin jenne isa haa muru hin jenne du'aa'ii godheef. Ati hoo yoo waa dhabde du'aa'ii namaaf goota? Yoo waan kee dhabde yoo waan kee xiqqaa tokko yookiin waan tokko waan ati kaayattu yookiin namni tokko itti haajamee fudhate akkam taata? Ni dhabdaa? Gaaf tokko seenaa takkaan isinitti hima. Gaaf tokko kuduraa muduraa biteetiin ala kaayee makiinaan dhaabbisa je'ee dhufe qote. Gizeen dhufee kuduraan sun hin jirtu. Barbaadeetiin dhabe bakka seenuu dhabe. Mucaan tokko na arge. Boo maal taate jennaan aboo asiin kaaya kuduraa tokko walumaanuu muduraadha hedduudha bakka kana qoteen dhabee aboo naan jedhe. Namni fudhate sun sirra itti haajamaati du'aayi godhiifi bira dabri naan jedhe. Dubbiin na keessa takka. Du'aayi godhiifi bira dabri. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suwaaba irraa arkattaa naan jedhe wallaahi waan ajaa'ibaati. Akkas yoo ati waan takka dhabde yoo ati waan takka waan kee dhabde yookiin namni sirraa fudhatee yookiin namni waan du'aa'ii itti hin godhin du'aa'ii isaaf godhi yaa rabbi suni kuni faanta nabii keenyaati jechuudha. Kuni nabii keenya sallallahu alaihi wasallam waan inni godhe godhuu jechuudha. Kanaafuu namni tokko waan kee takka yoo fudhate odoo beekuu odoo hin beeknes beeki isaatu sirra itti haajama isaatu sirra itti rakkate isaatu sirra itti beelawa kanaafuu inshaallah ati rabbiif jecha bira dabriifi du'aayii godhiif rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kasan caaluu siif kan agartee kasan caaluu kanneef nabi sallallahu alaihi wasallam du'aayii godhee waan xiqqoo saniif jecha rabbiin kasan caaluu kanneef miqdaariifis kasan caalu kanneef Kana inshallah seenaa tanarraa waa hedduu akka barre ni beeyna inshallah. Hamma seenaa biraa wal agarru seenaan seenaa caaltu seenaa nabii keenyaati. Seenaa nabii keenyaa hamma dandeenyu xiqqaatu guddatu waan rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu dhageessise nutiis gama keessan gama keenyaan isin dhageessisna isinis gama keessaniin sheer godhaatii obboleeyyan keenya kaan bira geessaa isaanis haa dhaggeeffatanii. Irraa waa haa barannu. Asumatti raawwanna. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.